gorsa jireenya keenya keessatti nu fayyadan yeroo hojjechuu qabdutti yoo hin hojjenne yeroo kolfuu qabdutti boossa jechuudha. Kanaafuu ganumaan tattaaffadhu. Nama si sobu maaliif akka si sobu hin gaafatin? Sababni isaas gaaffii kee deebisuuf soba biraa soba waan ta'eefi. Oduu kuntaala tokko odeessaa oluu irraa hojii kiiloo tokko hojjette yoo agarsiiste siif wayyaam. Kanaaf xiqqoo haasayii baay'ee hojjedhu agarsiisee garummaan ati har'a hojjettu galaa kee boriisiif ta'am. Kanaaf jal'ina lafa kaayii waan gaggaarii qofa facaafadhu. Gaafa ol baatu warra sii gadi hin dagatin. Sababni isaas gaafa gadi buutu isaanuma deebite argatta waan ta'eef lubbuu kee waan hin taaneen hin dhiphisin. Sababni isaas akka si darbuuf kan siif barreeffame sin argatu. Akka si argatuuf ammoo kan siif barreeffame sin dhabuuti. Namoonni tokko tokko akka xifatanitti jireenya kee keessa gaafa ba'an galata jedhi malee of hin goolini. Callisuu kee keessatti wantoonni ati hin dubbanne baay'een akkuma jiran kolfuu kee keessa dhokumni ati dhokfattu baay'eetu jira. Waan hundumaa amanuudhaaf hin ariifatin. Sababni isaas sabni dhugaa irraa ariifatee gurra silixaati. Nama balbala onnee keeruu rukutu hundumaaf ariifatee hin baniniim. Sababni isaas namni tokko tokko akka ijoollee balbala rukutee fiiguu jaallata waan ta'eefiim. Namni kan sitti hin hinaafne gaafa ati rakkatte qofaadha. Gaafa milkaa'inni kee baay'atu hinaaftonni kees lakkoofsaan danuudha. Kanaafuu si hin dinqin yookaan sin ajaa'ibiniim. Nama tokko yeroo jaallattu hamma argattutti utuu hin taane hamma dhumaatti jaalladhu. Isa akka irra huccuutti uffatanii boru baafatanu dhiisiim. Gaafa qabeenya argattu uumaa kee yaadadhu. Qabeenyi hiyyummaa irraa malee du'a irraa si oolchuu waan hin dandeenyeef dandeettii kee agarsiisuu qabdu warra si dinqisiifatanitti osoo hin taane warra si tuffatanitti haa ta'u. Saree yoo si ciniinte deebite hin ciniininiim. Tuffadhu bira darbiim. Nama gaarii yaaduuf gaarii hojjetu yoo taate namni ati dhabdu hin jiru. Garuu namni si dhabu ammoo jira. Jireenya mataa kee oofuu yoo hin dandeenye jireenya namaa irratti imala taata. Kanaaf kan ormaa dhiisii kan kee gaggeeffadhu. Maaliif sitti fakkaata? Daawwitiin konkolaataa inni duuba agarsiisu xiqqaate inni fuuldura agarsiisu kan guddaa ta'eef isa dudduubaa irraa inni fuulduraa waan caaluufidha. Atis boriin kee har'aaf kaleessa kee caalaa waan ta'eef kaleessa kee xiqqoo xiqqoo yaadachaa borii kee fageessi ilaalim. Kofuu kee caalaa shakkii keetu abduu kee borii balleessaam yookaan dukkaneessaam. Kanaaf abdii horadhu tiradhu ka'ii karaa kee itti fufiim. Dhalli namaa kan inni dabarre guyyaa du'a isaa qofaadha. Guyyaan kun rabbii wajjin ni darbam. Jabaadhu hamma hin dhaabbannetti tirachaa deemaa jirta taanaan iddoo yaaddee nu mageessaam. Kanaaf dhaabbachuu irraa tirachuun ni caalaam. Xiyya gaafa darbatan akka inni fagoo deemuuf sirriitti duubatti harkisanii gadi dhiisuum. Atis akkuma kana haalli keessa jirtu gaafa duubatti si harkisu fageessee fuulduratti si darbachuuf waan ta'eef jabaadhu kaayyoo kee irratti xiyyeeffadhuum. Obboleewwan koo jireenya guyyaa sadiidha. Isaanis kaleessa har'aa fi boriidha. Kaleessa kee irraa baradhu. Har'a kee jiraadhu. Borii keef ammoo karoorsiim. Kan dubbisne irraa isiniif qoonne.